Ogeessi muuziqaa fi faarfataan Eebbaa Dirribaa faarfannaa ajaa'ibaa fi faarfannaa miidhagaa mata dureen isaa Karaa Kee jedhu nu biraan ga'ee jira. Faarfannaan kun yuutuubii mataa isaatii Eebbaa Dirribaa Official jedhamu irratti gadhiifamee jira. Namoonni hundumtuu deemtanii faarfannaa isaa achirraa akka dhaggeeffattan gamanumaan isiniif dhaamna. Inni kan biraan immoo obboleessi kun yeroo ammaa kana nama biyya bakkee yookaan immoo biyya Ameerikaa, Kanaadaa kan jedhamu keessa kan jiraatudha. Biyya sana keessatti akkuma beekamu haalli jireenyaa hafuuraa ulfaataa ta'us obboleessi kun biyya sana keessatti jajjabaatee istiidiyoo mataa isaa fi faarfannaa mataa isaa hojjechuu irratti argama. Kun baay'ee wanta namatti toluu fi waan nama gammachiisudha. Sababiin isaa hojii dhuunfaa isaa hojii kan biraa dhiisee hojii hafuuraa caalchifatee sirriitti jabaatee hojjechaa jira. Amantoonni biyya sana jirtan adaraa keessan deemaatii jajjabeessaa. Istiidiyoo isaatti illee faarfannaa hojjedhaa. Bira dhaabbadhaa. Sababiin isaa yeroo ammaa kana biyya bakkee keessa jiraatee namni biizinasiidhaa fi qarshii ari'a malee akka kanatti hojii Waaqayyoof of kennee hojii Waaqayyoo hin hojjetu. Obboleessi kun garuu nama hojii Waaqayyoo hojjetudha. Isumayyuu immoo faarfannaan isaa baay'ee kan foolii Kiristoos qabuu fi kan baay'ee namatti urgaa'udha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee namatti tola. Faarfannaa ayyaanni Waaqayyoo irraan mul'atudha. Faarfannaa fooliin Kiristoos irraa namatti urgaa'udha. Gara Kiristoositti kan nama butanidha. Egaa kun yoo ayyaanni namaaf baay'ate malee hin danda'amu. Yoo Waaqayyo nama gargaare malee hin danda'amu. Waaqayyo nama gargaarraan Waaqayyo nama jabeessinaan garuu ni hojjetama. Isa kanaaf obboleessa kanaan illee ammayyuu kana caalaatti ayyaanni Waaqayyoo siif haa baay'atu jennaa. Irra caalaatti ammayyuu gara Kiristoositti faarfannoota nama butaniin gara keenya kottuu deebi'ii irra deddeebi'ii hojjedhu jennaan. Waaqayyoo baraaf jireenya kee haa eebbisuu. Jabaadhu, hojjedhu. Karaa garaa garaatiin kana caalmaatti ittiin jennaa deemaatii faarfannaa isaa dhaggeeffadhaan. Dhaamsa keenya dhaamsa gonfoo miidiyaati. Miidiyaa kanaaf immoo haaraa kan taatan sabiskiraayib, laayik, sheer gochuu hin dagatinaa. Nama bira akka inni ga'uuf kana caalaatti akka inni guddatuuf miidiyaa keenya nuuf jajjabeessaa isiniin jennaa. Nuti illee waan haaraa qabannee dhufuutti jirraa. Karaa garaa garaatiin guddina ariifachiisaarra jirra waanta ta'eef miidiyaa keenya kanaa sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Eebbifamaa. Shaloom.